Namoonni iddoo garaagaraa teessanii haala garaagaraa keessatti sagalee kana karaa toora intarneetaa, yuutuubiidhaan, feesbuukiidhaan dhaggeeffachaa jirtan ayyaanni Waaqayyoo inni qalbii nama hundumaa gararraa ta'e iddoo isin jirtanitti hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Yeroo darbee mata duree haareffama hafuuraa jedhu walii wajjiniin ilaaluu eegallee turre. Mata duree kana seensarratti haareffama hafuuraa jechuun maal jechuudha kan jedhu hiikkaatti ilaanneerra. Haareffama hafuuraa jechuun mul'achuu humna gararraa argama Waaqayyoo keessatti akka ta'e dubbanneerra. Egaa haareffama hafuuraa jechuun haareffama hafuurri qulqulluun fidu jechuudha. Kanaaf haareffama kana macaafa qulqulluu irratti hundoofne iddoo sadiitti gargar hirree ilaalla jedheen ture. Innis bara kakuu moofaatti, yeroo giddu galeessaa fi bara kakuu haaraa keessatti haareffama attamii ture kan jedhan ilaalla. Torbee kan wajjiniin ilaaluu eegallee bara kakuu moofaa keessatti haareffama kan jedhu ilaalle. Egaa bara kakuu moofaa keessatti haareffamni hafuuraa maal godhe, maal gochaa ture isa jedhuuf qabxii tokkoffaa irratti uumama itti fufsiise. Otuu haareffamni hin jiru ta'e seerri uumamaatti hin fufu ture. Sagalee Waaqayyoo irraa seera uumamaa boqonnaa 1:5 akkuma ilaalle Waaqayyo jalqabatti waaqaaf lafa uume jedhee gidduutti wanta dhufee gale jira. Dukkanatti ture, callabboot ture, yeroo rakkisaatti ture. Kun uumamni akka itti hin fufne godha ture. Egaa haareffamni dhufe kun hafuurri qulqulluun gadi bu'ee socho'uu isaatiin haareffama fidee uumamni akka itti fufu godhe. Egaa sababii haareffama kanaaf biyya lafaa irratti har'a gamoo gurguddaan ilaallu, biyyi gurguddaan ilaallu, uumamni babbareedaan mimmiidhagaan nuyi arginu hundinuu sababii haareffamaaf itti fufee jiraata jechuudha. Egaa har'a qabxii lammaffaa wajjiniin ilaaluu itti fufna. Qabxii lammaffaan haareffamni bara kakuu moofaatti maal fidisa jedhuuf, maal godhisa jedhuuf geggeessitoota dhiibbaa uuman kaasee kan jedhu ilaalla. Sagalee Waaqayyoo keessaan dubbisaa kadhannaa gabaabaa godhannee gara qabxii kana wajjin ilaaluutti dabarra. Sagalee Waaqayyoo keessaa macaafa Yo'eel raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 28 fi 29 irra kan jiruun dubbisa. Akkas jedha. Waaqayyo ammasii bara gara booddeetti ani hafuura koo nama hundumaa irratti nan dhangalaasa. Ilmaan keessanii fi intalloonni keessan raajiin dubbatu. Maanguddoonni keessan abjuun abjootu. Dargaggoonni keessanis mul'atan argu. Bara sanatti ani hojjetoota koo warra dhiirotaa fi warra dubartootaa irratti iyyuu hafuura koo nan dhangalaasa. Kakuu haaraa keessaas iddoo tokkoon dubbisaa. Efesoon ergaa gara warra Efesoonitti ergame boqonnaa 4 lakkoofsa 23-24 irraan dubbisa. Akkas jedha. Hafuura yaada garaa keessanii keessatti haareffamaa. Namummaa haaraa isa qajeelummaa fi qulqullummaa dhugaatti fakkaattii Waaqayyootiin uumame uffadhaa jedha. Kadhannaa gabaabaa godhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa si galateeffanna. Gooftaa jijjiiramaa. Gooftaa bara hundumaa keessa dhaabattee waan hundumaa jijjiirtu. Gooftaa haareffamaa. Haareffamni dhugaaf hafuuraa si biraa kan ba'u. Har'as fuula kee duratti ayyaana keetiin carraa guddaa kana nuuf laattee walitti nu qabde. Yaa Waaqayyo Gooftaa maccaa. Ammallee karaa garaagaraa sagalee kana kan dhaga'ani. Karaa yuutuubii, karaa feesbuukii, toora intarneetaa kamiin iyyuu kan dhaga'ani. Sagaleen dubbatamu kun isaan bira ga'ee jireenya isaaniif kan isaanii kan ta'e hundumaa akka aaressu sin kadhadha. Anis yeroon sagalee kee kana dubbadhu na gargaari. Warra dhaga'aniifis gurra qalbii isaanii bani. Yeroo keenya afee jiru hundumaatti nu wajjiniin ta'e. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Tole, mata dureen keenya haareffama hafuuraa isa jedhudha.
aareffamni afuuraa geggeessitoota kaasa. Baraka koo mofaa keessatti aareffamni afuuraa maal godhe isa jedhuuf qabxii lammaffaan egaa geggeessitoota dhiibbaa uuman kaase. Aareffamni afuuraa geggeessitoota qofaa kaasatu hin ta'in geggeessitoota dhiibbaa uumuu danda'an kaasa. Har'a macaafa qulqulluu irratti hundaa'ee geggeessitoota gara afuriin fakkeenya fudhachuuf yaala. Macaafa qulqulluu keessa geggeessitoonni dhiibbaa uuman hedduu jira. Anillee yeroo keenya irratti hundaa'uudhaaf barumsa kanaa wajjin illee akka wal nuuf simuuf gabaabaatti namoota afur qofaan fakkeenya fudha. Isaaniin illee ariifadhee dubbachuuf hin yaala. Geggeessaan dhiibbaa uume inni jalqabaa amma guyyaa har'aatti waa'een isaa namoonni baay'een akka geggeessaatti kan hin dubbatin, waa'een isaa akka geggeessaatti kan hin faarfatamin, waa'ee isaa akka geggeessaatti namoota baay'ee biratti kan hin beekamne geggeessaan addunyaa kana irratti dhiibbaa guddaa uume kan akka isaatii akkan macaafa qulqulluu irraa ilaaletti waan isaa wajjin ol qabatee biyya lafaaf eebba dhufellee gaafan ilaalu geggeessaan akka isaatii hin kaane. Geggeessaan dhiibbaa uume hamma har'aatti kan akka isaatii hin kaane sichillee namoota gidduudha kan akkasii waan ka'ulatti hin fakkaatu. Geggeessaan kun geggeessaa addaati. Geggeessaan kun egaa dhiibbaa afuurri qulqulluun jireenya isaa irratti isa haaressuudhaan fiderraatii addunyaa kana jijjiiree darbe. Geggeessaan kun maqaan isaa Yaaqoob jedhama. Yaaqoobiin namoonni akka geggeessaatti otuu isaan kaasanii guyyaa tokko yoo dhaga'een beekan ofii koof. Garuu macaafa qulqulluu kana gaafan qoradhu gaafan dubbisu Yaaqoob geggeessaa qofaa utuu hin ta'in geggeessaa dhiibbaa uume. Influential charismatic leader nama ta'edha Yaaqoob. Yaaqoob irratti amala geggeessummaa mucummaa isaati kaamne argina. Maa inni amalli geggeessummaa isarra jiru yoo jenne mana keessatti haadha isaatiif abboomamuurraa kaasee amala geggeessummaa irratti argina. Haadha isaaf in abboomama ture. Egaa geggeessaan dhiibbaa uuma danda'u tokko nama abboommii keessaa ol ba'e jechuudha. Haadha isaaf abboomama, hojii mana keessaa hojjeta, abbaa isaaf nyaata qopheessa, abbaa isaa soora ture. Soortuudha jechuudha. Geggeessaa jechuun illee soortuu jechuudha. Kan warra geggeessu hoolota isaa sooruu danda'u jechuudha. Namni kuni lammaffaa irratti kan nu irratti arginu maal amalli geggeessaa maaltu isarraa mul'ate isa jedhuufi geggeessaa jechuun nama ofirratti murteessee adeemuu danda'u tokkodha. Haala rakkisaa keetti, haala dhiphisaa keetti nama tarkaanfii fudhachuu danda'u, nama ofirratti murteessee itti siquu danda'u, itti adeemuu danda'u jechuudha haala rakkisaa tokkotti. Afaan Ingiliziidhaan risk taker isa jedhamu. Namni kuni jireenya ofii isaa irratti murteessee gaafa obboleessi isaa ari'ee baqatee lafa onaa Bersaabaa keessa amma aduun itti dhi'utti dukkanni amma itti dhufutti nama adeemedha. Nama booddeen deebinedha. Geggeessaan dhugaan booddeen deebi'u. Namni kun booddeen deebine gara fuulduraatti adeeme malee. Geggeessaan dhugaan haalli yootti cime ittuma fufee adeema malee booddeen deebi'u. Aarsaallee ta'a malee. Namni kun booddee deebi'uurra gara manaatti deebi'uurra namni manaa ba'een beenne dargaggeessi ijoollummaa keessa jiru namni sodaachuu danda'u kun dhagaa boraafatee achuma bulee adeemsa isaatti fufee jira. Kan biraan kan irraa arginu mana eessuma isaatii sana gaafa ka'e qabeenya isaa hundumaatti itti gaafatamaa ture. Amanamaadha jechuudha. Geggeessaan nama amanamaadha. Amanamummaatu irraa argama. Mucummaa isaatti biyya ormaa keessa taa'e qabeenya isaaf qabeenya nama mana isaa taa'u sanaa qabeenya Laabaan kan eegu kan geggeessu ture. Jireenya isaarraa stewardship argina jechuudha. Itti gaafatamummaa nama fudhatu, nama itti gaafatamee hojjetu tokko, nama sooruu danda'u tokko, nama eeguu danda'u tokko argina jechuudha. Kanatu geggeessaa jechuudha. Kana qofaa miti kan biraan jireenya isaarraa kan arginu ijoollee isaa guddisuu isaati. Geggeessaa dhugaan ijoollee isaa guddisa. Ijoollee isaa geggeessee namoota gurguddaa godhe. Ijoollee 12 fuudhee gosa 12 godhe. Ijoollee gosa 12 kana immoo biyya isaan godhe. Ijoollee isaa fuudhee biyya beekamaa addunyaa irratti biyya seenaa qabdu godhe jechuudha. Nama cimaadha namni kun.
ijoollee isaa fuudhee luboota godhe. Leewwii lubummaatti guddise. Yihudaa geggeessaatti guddise. Yihudaa keessaa ba'anii warra akka Daawit fa'aa geggeessonni ciccimoon. Yoosef mucaasaa ture. Geggeessaan addunyaa kana yeroo beelaatti geggeesse mucaasaa ture. Ijoollee isaa kana guddisee nama guddaa godhe. Saba guddaa godhe. Biyya guddaa godhe. Har'a ijoollee isaa keessaa addunyaa kana hundumaa keessaa namoonni wallaalaman hin jiran. Addunyaa guutummaan ardiin torban Israa'el maqaa jedhamu beeka. Kun maa'in geggeessaa dhiibbaa uume jechuudha. Saba hundumaa biratti, uumama hundumaa biratti nama beekame ta'e jechuudha namni kun. Geggeessaa cimaa akkasii. Geggeessaan kun haareffama keessaa achi as ba'eeti. Mee jireenya isaa iddoo lamatti qoonnee ilaalla. Yeroo haareffamaa fuula duraaf haareffama booda ariifadhee dubbachuuf hin yaala. Haareffama dura namni kun attam ture. Amalli geggeessummaa irra jiraatu iyyuu malee, kennaan geggeessummaa keessa isaa jiraatu iyyuu malee nama attamii ture. Namni kun otuu hin haareffamin fuula dura nama wallaansoo mo'achuu hin dandeenye tokko qabu ture. Wallaansoo mo'achuu hin dandeenye. Wallaansoo jabaa qabe. Wallaansoo kana itti jalqabe yoo jettan gadameessa keessatu jiru. Garaa haadha isaa keessatti jalqabe. Wallaansoo cimaa. Wallaansoo kana mo'achuu hin dandeenye. Obboleessa isaa ishee sekoondii muraasa dura bahe obboleessa. Koomee isaa qabatee bahe. Etu wallaansoo wal qabanii dura hin baatu. Wallaansoo qabatu. Itti dabalee hangafummaa bitachuudhaaf yaale otuu hin jijjiiramin. Hangafummaa isa Waaqayyo silayyuu murteessee fi kaa'e. Eebba guddaa Waaqayyo murteessee fi kaa'e bitachuu yaale. Sagalee Waaqayyoo keessaa gaafa dubbiftan haadha isaatti dubbatameera. Egaa inni qutisuun inni hangafa ta'a inni geggeessaa inni nama eebbifamaa nama guddaa ta'a jedhameetti dubbatameera. Saba guddaa ta'a jedhameetti dubbatameera. Garuu inni ammayyuu bitachuu barbaada. Yaalii godha ture. Garuu hin danda'amne. Kana qofaa miti. Eebba bitachuuf dhama'e. Eebba bitachuudhaaf eenyummaa isaa geeddare. Eebba bitachuudhaaf raroo uffate. Wayyaa namaa uffate. Ofiisaa ta'een dhiyaanne eebbifamuudhaaf. Eebba kana argachuu baay'ee barbaada ture. Haati isaa gogaa itti uwwifte, gogaa reettii itti uwwifte jedha. Maaliif akka inni eebba argatuuf? Gogaa kan uffatu, raroo kan uffatu, raajii sobduudhaadha Gooftaan Yesuus Kiristoos. Amala sobaatu irra jira jechuudha. Otuu hin geeddaramin fuula dura jireenyi isaa soba ture. Kana qofaa miti. Otuu hin geeddaramin fuula dura namni kun obboleessa ofiisaati baqata ture. In baqa. Jireenyi isaa baqa. Jireenyi isaa sodaa keessa ture. Kana qofaa miti. Gaa'ila isaatti dheebuu ba'uu hin dandeenye. Gaa'ila isaa dheebuu ba'uu hin dandeenye. Namoota 4 fuudhan. Kan isin dhibu Liyaa fuudhuu hin barbaanne. Liyaan barbaadu ture. Raa'eliin barbaada ture. Liyaan nama addunyaa kanaaf Waaqayyo waan guddaa bira kakkaa'e. Yihudaan mucaashee ture. Roobeel mucaashee ture. Simoon mucaashee ture. Ijoollee ciccimoon kun mucaashee turan. Yihudaan inni geggeessaan akka leencaa kun mucaashee ture. Isheen kan inni tuffateef ija isheetu lasiidha jedha. Bal'aadha ishee. Ishee maja bal'aa kana keessaa leencichi Yihudaa inni ijisaa barbadaa abiddaa fakkaatu jedhamee dubbatame sun idda ishee keeyaan dhufe. Daawit keessaan. Egaa namni jijjiiramin maal akka filatu hin beeku. Namni jijjiiramin dheebuu hin ba'u. Namni jijjiiramin baqaadha isiniin jedheera. Obboleessa isaatiin in ari'atama. Abiyyuu isaatiin in ari'atama. Sodaadha. Fuula obboleessa isaatii arguu hin dandeenye. Egaa jireenyi jijjiiramin kana. Har'allee jireenyi hin haareffamne. Jireenya hafuura qulqulluudhaan haareffama dhugaa keessa hin dabarre. Sodaataadha. Baqataadha. Dheebuu hin ba'u. Jireenyi keenya dheebuu ba'uudhaaf jijjiiramuutu irra jira jechuudha. Sababni isaa jireenyi Yaaqoob kan inni dheebuu ba'e erga jijjiirame erga haareffame booda. Sagalee Waaqayyoo keessaa seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 22 amma 32 gaafa dubbiftan laga Yaabooq in argitu. Laga Yaabooq jechuun iddoo jijjiirama isaatiiti.
iddootti maqaan isaa jijjiirame, iddootti seenaan isaa jijjiirame, iddootti eenyummaan isaa jijjiiramedha. Iddootti maqaan sobaarraa ka'edha. Laga Yaaboqitti innis wallaansoo qabe jedha. Gaafa deebi'aa jiru, mana Laabaanii gaafa deebi'aa jiru, gara biyya isaatti gaafa deebi'aa jiru, baqaa jalaa gaafa deebi'aa jiru, maatii isaa ceesisee, qabeenya isaa ceesisee har'a jedhee murteeffate. Har'a maqaan sobaa kun narraa ka'utu irra jira. Har'a jireenyi gowwoomsaa kun narraa ka'utu irra jira. Har'a eebba isa dhugaa, eebba bu'uuraa isa ta'e Waaqayyo biraa eebbifamuu narra jira jedhee murteeffate. Achi gaafanni kadhaaf deebi'u nama kan fakkaatu namni cimaan tokko wallaansoo qabee kan hin quufne isatti ba'e. Namni sun Waaqayyo ture. Warri teoloojiyaan Teofanis jedhanii dubbatu yeroo darbe dubbadheera. Gooftaan Yesus Kiristoos kakuu moofaa keessatti bifa namaatiin mul'achaa ture jedhu. Gooftaatu itti mul'ate jedhanii namoonni barreessan jedhu. Egaa namni kun Waaqayyoon wallaansoo qaba jechuudha. Haareffamachuun iddootti Waaqayyo argamudha. Iddoo argamuun Waaqayyo prezensiin Waaqayyo jiru jechuudha. Achitti wallaansoo qabe, Waaqayyoon wallaansoo qabe. Har'a eebbifamu malee gassinniisu. Har'a eebbifamuutu narra jira. Sobi kun narraa ka'utu irra jira. Maqaan sobaa narraa ka'utu irra jira. Baqi narraa ka'utu irra jira. Sodaan hari'atamuu narraa ka'utu irra jira. Har'a eebba bu'uuraa argachuun narra jira jedhee murteeffate. Ganna dhiisittiin jedhe. Gassinniisu eebbifamu malee jedhe. Wallaansoo qaba. Akkasittiin jedhe. Ati namas Waaqas wallaansoo qabde hin mo'amne. Akka inni mo'amuuf yaalii godhee ture. Hin mo'amne garuu. Cuuphii isaa kana qabee luka isaa kanarra idda isaa amma kututti lafee isaa madadhabsiisutti geessi hin kufne gad hin dhiifne itti cichee qabate. Kanaaf narraa kaasee maqaa keen geeddara. Maqaa sobaa Yaaqoob, maqaa gowwoomsaa Yaaqoob, maqaa baqaa Yaaqoob sirraa kaase maqaan kee Israa'el. Ati abbaa saba baay'eeti. Ati sabi baay'een sitti waamama. Ati geggeessaa guddaadha. Saba baay'eetu maqaa keetiin hiriira. Nama guddaan si godhaattiin jedha Waaqayyo. Achii kaasee jijjiirame. Israa'eltu jalqabe. Achii kaasee biyya Israa'eltu jalqabe. Sabi Israa'el sabi guddaan kun achii ka'e. Haareffama keessaa ba'e. Achirraa jireenyi isaa haareffame. Jireenyi isaa eebba guddaa kana bira ga'e. Jireenyi isaa baqaa jalaa ba'e. Sana booda obboleessa isaa isa baqatu, isa eeboo baatu, isa ari'atutti itti dhaqe jedha. Obboleessa isaatti dhaqe. Obboleessa isaa isa harka fuudhii ergeef, isa namatti ergate, isa namatti ergatee kadhachaa ture. Natti araaram jedhee kadhachaa turetti amma ofiin itti dhaqe. Waaqayyoon fuula fuulaan arge laga sanatti. Laga Yaaboqitti namni Waaqayyoon yeroo fuula fuulaan argu eeboon sodaatu. Jireenya Isxifaanos yaadattu yaada. Hojii ergamootaa boqonnaa 7 gaafa dubbiftan inni otuu reebamaa jiru, otuu dhagaan rukutaa jiru Waaqa keessa ol ilaalee Gooftaa Yesus Kiristoosiin fuula fuulaan arge jedha. Sana booda dhukkubbiin itti dhaga'amne warra isa reeban, warra dhiiga isaa dhangalaasan, wayyaa isaa irratti tarsaasaa jiraniin yaa Waaqayyo waan godhan hin beekanii dhiisiif jedhe. Fuula fuulaan namni Waaqayyoon yeroo argu nama jabaa ta'a, nama cimaa ta'a. Fuulduratti adeema jechuudha. Namni kun fuula fuulaan Waaqayyoon arge. Kanaaf sodaa keessaa ba'e. Itti dabalee Beetelitti ol ba'e. Gara mana Waaqayyootti mana isaa fudhatee ol ba'e. Kottaa gara Beetelitti ol baanaa jedhe. Uumama boqonnaa 35 gaafa dubbiftan isa guyyaa rakkinaatti na gargaare. Sana wajjiniin ta'e gara Beetelitti ol baanaa kottaa jedhe. Mana isaa keessaa Waaqa tolfamaa baase. Mana isaa keessaa qoricha warra ofitti hidhanii deeman irraa cire. In awwaale. Maatii isaa iddoo argamu Waaqayyoo iddoo jijjiiramaatti geesse. Jijjiirama booda jireenyi isaa kana ta'e. Egaa haareffama keessaa geggeessaatu as ba'a. Geggeessaa attamiitu as ba'a. Nama sadiin isinitti mariifadhe. Geggeessaa mul'ata qabutu as ba'a. Jireenya Yoosefii yaadattu. Sagalee Waaqayyoo keessaa yeroo dubbifnu seera uumamaa boqonnaa 37. Abjuudhaan
mul'ata argatu. Namni mul'ataa kun yoo ari'atamellee amma dhumaatti deema. Namni mul'ataa amma dhumaatti deema. Egaa aareffama keessaa mul'ata dhufa. Aareffama keessaa geggeessaa mul'ata qabutu achi as ba'a. Yoosef mul'ata isaa sanaan addunyaa du'a oolche. Seera uumamaa boqonnaa 41 lakkoofsa 29 irraa gaafa dubbiftan nama hafuurri waaqayyolii irra jiru nama akka keetii argachuu hin dandeenyu jedhan warri Gibxi. Geggeessaa dhiibbaa uumutu achi as ba'e. Nama mul'ataatu achi as ba'e. Nama obsaatu ba'a. Jireenya Musee in yaadattu. Museen nama obsu ture. Nama obsaan Fara'oon duratti deddeebi'ee saba Israa'eliin gabrummaa jalaa baase. Namni gabrummaa jalaa saba isaa baasuu danda'u nama obsuudha. Gabrummaa jalaa saba isaa baase. Sabichi gara gabrummaatti deebi'uu barbaada. Waaqayyo dinqii godha. Galaana kana hin ceena jedhe galaana dura dhaqee nama dhaabateedha. Namoonni gara miliyoona 2 ol ta'an gaafa ittiin morman qofaasaa dhaabate kan amma dhumaatti obsee falmeedha. Sabichi yeroo akka inni badu ofirratti murtaa'e obsee fuula Waaqayyoo irratti kadhannaan dhiyaatee saba sana kan oolcheedha. Geggeessaan jijjiirama keessaa aareffama keessaa as bu'u geggeessaa obsa qabuudha. Inni dhumaa Saamu'eel geggeessaa murtoo dhugaa kennu. Saamu'eel saba Israa'eliif murtoo dhugaa kennu. Murtoo dhugaa kennu. Murtoo dhugaa murteeffachuu jechuudha. Ofiisaa murteeffate jalqaba fuula Waaqayyoo turuudhaaf. Amma lafi bari'utti hin kaane jedha. Isa jalqabaa Saamu'eel boqonnaa 3 gaafa dubbiftan. Achi bule jedha. Otuu wanti isa ari'atu otuu baay'een otuu jiru achi bulee achi ture jedha. Egaa walumaa gala aareffama keessaa geggeessota dhiibbaa uumantu achi as ba'a. Geggeessota kana arfan ilaalle, Yaaqoobiin ilaalle, Yoosef akkasuma Musee fi Saamu'eeliin isaan kun aareffama keessaa warra achi as ba'anidha. Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyoo si galateeffanna. Rallee calraanuu laattee sagalee kana dhageenye maqaan kee bara baraan ulfaatu. Yaa Waaqayyo iddoo garaa garaa ta'anii sagalee kana kan dhaga'ani. Yaa Waaqayyo akka isaan gargaartu, akka isaan wajjiniin taatu. Isaan gidduudha. Isaanumaan illee geggeessaa dhiibbaa uumu gootee akka tikaaftuuf sin kadhadha. Wajjiniin ta'e biyya keenya Oromiyaa yaadadhu. Geggeessitoota akkasii nuuf kaasi. Addunyaa kana yaadadhu. Addunyaa kana kan oolchan kaasi. Yaa Waaqayyo namoota akka Yaaqoob ijoollee isaanii geggeessaatti biyyatti guddisan namoota gurguddaa godhan kaasi. Namoonni sagalee kana dhagaan hundinuu haa eebbifamani. Ameen. Egaa namoonni sagalee kana dhageessan namootaaf sheer godhaa. Nama 2-3 yoo gootan gaadha. Subscribe yoo gootan immoo akka maxxansan isin bira ga'a namootaaf dabarsuuf isiniif salphata jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebba Waaqayyo keessa tura. Walitti deebinaa mata duree makanaan Waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen.